obboleessi keenya caalaanis dabalee obboleessi keenya Alamaayyoonis natti manii anis fudhadheera. Egaa guyyaa kana dubbii gabaabaan nuun ilaallu waamichaaf jijjiirama waan jiru irratti ilaalla. Sagalee kana Efesoon boqonnaa tokko lakkoofsa 3:5 yeroo itti sabi Efesoon kallattii dhabee waamicha isaatti shakki keessa galee miidhamaaf burjaajii guddaan waldaa Efesoon mudate keessatti Paawuloos ergaa jabaa tokkoon isaan qaqqabe. Waldaan Efesoon keessaa namoonni hojjetaa turan utuu Paawuloos dhaqee wangeelatti lallabeen namoota adda addaa lamatu ture. Jarri kunis Apiliyoosiif Karmiliyoos jedhamu turani. Jireenyi waldaa Efesoon keessaa karaa baay'eedhaan harcaatii hafuuraa uumee ture. Harcaatii hafuuraa kana keessatti namoonni baay'een dhibba dhugaa duukaa bu'aniif namooti ergaan dhugaan harka isaanii keessa jiru adeemsa Apiliyoos faan geggeessaniin amantooti baay'een isaan duukaa gatee jiruuf abdii kutatanii turani. Oolee bulee garuu Waaqayyoo maatii tokko Isqillaa Piraasqillaa kan jedhamu gara sana hojiidhaan deemanii waldaa Efesoon keessatti guyyaa Waaqayyoo eeganii Phaawulosiin affeeran. Phaawulos gaafa dhufu adeemsa waldaan Efesoon keessa turte kanaan dura hundumasaa akka jirutti ta'ee barsiisee erga dhufee booddee wantoota jajjabaa shanitti hime. Innis hafuurri isaa akkasumatti badhaadhaa nu godhaa'edha. Kutaa kanarraa lakkoofsa 4 kaastanii yoo ilaaltan akka hafuurri Waaqayyoo badhaadhaa nama godhu, akka ayyaanni Waaqayyoo badhaadhaa nama godhu, sabi Efesoon badhaadhummaa barbaadachaa Taayiwaansiin duukaa bu'eeraa. Warri kan Waaqa tolfamaa biyya Efesoon karaa garaagaraa duukaa hiriiraniiru. Garuu hafuurri Waaqayyoo of danda'ee badhaadhaa gochuu akka danda'u, of danda'ee sooromsuu akka danda'u, namooti hafuura Waaqayyoo duukaa bu'an kun kassaroo akka hin taane, kufaatii keessa akka isaan hin jirre, ammaaf malee bor Waaqayyoo waa'ee isaanii gaarii akka godhu Phaawulos haala ifaadhaan itti fufee hafuura isaatu nu filatedhe. Sabi Efesoon kun garee sadii keessa jira ture. Gareen kun sadanis garee warra Yuudii, garee warra Roomaaf, garee warra Giriik jedhanii wal duukaa hiriiranii turan. Warri Yuudii kun Maariyaam sanyii keenya jedhanii gatii dubbatanii nu sanyii Waaqaa jedhanii adda obbaasanii dubbatu turani. Haa ta'u malee saba keessatti walitti dubbatu kana gidduutti Phaawulos nuyi gatii Yuudii taane, gatii Roomaanii taane, gatii Giriikii taane tun ta'in hafuuruma isaan nu filatedha. Nama hafuura Waaqayyootiin filatame nama tuuti filateen caala. Waamicha nami qabu, nami jijjiiramatti dhufe, nami Kiristoos irraa dhalate, nama addaati. Kanaaf jecha Phaawulos nuuni hafuuruma Waaqayyooti kan nu filatee jedhe. Sadaffaa irratti hafuurri kun adda nu baase. Erga nu filee warra filame ta'anii biyya lafaa fakkaatanii warra Waaqa tolfamaa duukaa bu'an fakkaatanii jireenya isaanii keessatti amala gadhee keessa jiraachuu akka hin qabne hafuurri kun adda nu baasa. Dubbii keenya adda baasa, ergaa keenya adda baasa, jecha keenya adda baasa. Kanaaf hafuurri Waaqayyoo kun adda nu baasa jedhee dubbate itti fufee arfaffaa irratti hafuurri kun nu filateera erga dhufee booddee adda nu baasa erga dhufee booddee badhaadhoo nu godha erga dhufee booddee hafuurri kun nu fo'eera. Warra hafuurri Waaqayyoo fo'ate kun akka nama isa kamiyyuu miti. Hin qaban garuu abdiitti dhamoodha. Har'a nyaachuu baatanis bor warra dhaalaniidha. Kanaaf jecha Phaawulos nuyi warra fo'ameera. Namni fo'ame akka nama Waaqarraatti dubbata. Waa'ee mootummaa Waaqayyoota sadiba. Gatii kanaaf nuyi hafuurichaan fo'amneerraa jedhe. Dhufee shanaffaa irratti karaa ilma isaatii ilmaan itti lakkaa'amne. Nam ilmaan itti lakkaa'ame dhaaluu danda'a. Warra dhaalaati. Warra sanyii Kiristoos ta'uu danda'anidha. Karaa ilma isaatii ilmaan ta'aniirra. Nam ilmaan ta'e aboo qaba. Aangoon harka jira. Maaliif ilmaan waan ta'eef, mucaa abbaa ta'eera waan ta'eef nuun ilmaan ta'aniirraa. Egaa gara jalqabaatti gaafa ol deebinu hafuurri isaa badhaadhaa nu godha. Ilaa biyya lafaa kana keessatti miliyoonerii biliyoonerii ta'uu dandeessu. Garuu jireenyi Kiristoos keessa hin jirre duwwaadha. Macaafni qulqulluun akka jedha waa'een fannoo Kiristoos warra itti amananiif jireenyadha. Jireenyi pozitiiviidha. Pozitiiviin immoo mallattoo ida'uutiin bakka bu'a.
Idaun kuni mo fanno Christos fakat. Zero nu kamnu duku fuldura. Idaun jira. Idaun kun fanno Christos in bakabua. Kanab jira in jarama. Millionaire in biya lavakun. Millionaire sanidura. Millionaire sanidura. Billionaire sanidura. Find fanno Christos sanib gomadada. Gomani mo negativida. Negativini mo minusin ambakabua. Millionaire sanibilena sanidura kanjuru minusit. Kanab Kristan nifanno Kristos jalajiru tokko zero baate yo jiraate yu abdi qabaachu koch amen abura sanu fide jira sera theology ke satti 5w ante jira where when how what in jen aske satti where esa akarufte ifsi when yom garoji kana akarufte if sergare bodde projectin suni why sajaru isera malifi malifakati rufte sa sifilate beka eyunta dekkatirufte isa sibilate beka gabadenka ku yokin taboti kaninirra ojjetamu laptorati laptoni mo mukonduma kesa mukagadana mukaye nyu filatumeti nemi lapto yabe mukokotto male waran argat mukana mundum tujibbu kanarra garuwa qayo filate gabate ka ku ojjet mali filate sarup isa filate beka amen ilamnerra Mali filatam ne saruf enyu yudebin kabu isa siblate beka. Amen. Addenu basi. Ma vaddabani saruf wanti filameto kumu addobba sukaba. Wal manneta u hindandeyim. Asadan, gochan, addabba ukamu. Kanabi, inni arfapan nufo eje akka koda fu amat. Akka namota kristosi fuame addabani yadu kenya barbada wakay. Inni shanapan tinno stress gore endu badda. Apurisa ilmanitnu lakkai nami ilmante abo sadikaba isin ilman ilmi abbasa wanbar badiga bachuf mirga kaba isin mucha abba tau ittamantu yo ittamantu te waraga bade wanundu mafuratu amen gara media kana rakina abba futan iru fudendes inamantu yo tatam ba futan ingaltani Amen. Sama bisa ini bahas ini rala bakau Yesus itu jenah sajir raga tiada. Amin. Karena mana wah kayu orang kena pura tanin aku garu orang kena pura tanin galani. Tidak dah ini malay. Di sini kaya saya bigor di sini dia bisa amit. Tidak dah. Anak tu sini bata. Anak tu sini bata. Wan juan di sini batu kuni di sini insan bata. Haraga. Nui. Jolle abba tau kenya ergat debaban ne. Abu sadik amnan tok mucan abba macabi kulkullu kanarraga balallu mati ostor bator barra karadda isinif kennamaa kangafati arga chudan de ujolle abbaati amen mudami kun isandu wadaf kennama amen macaba sadura kanabba gammachi sirra gafadda isinif kennamaa Gafanda ini jadu karanda ini jadu cahala powerik apa? Muncangko dia bonang karatu naga apa tamale? Malib yoite mirga apa? Wanser rada lete mirga apa? Muncangor magaru malo gashe dia boira. Sikara tamale singgabat. Amin. Ada dumman samain ini kanor masikara ta. Yo jalan te gote yo jibbi te go ibta. Dirkaman kamu. Malib sikara ta. Kanke mosigaba ta male singkarat dirkama goda isa sigaba te muchaake dirkama goda malif sirra lalate mirga qaba serata yamab sigaba ta singkarat malif muchaake mucha nor magaru mirga sigaba chu male mirga sigara chu manu mirga sigara chu male mirga sigaba chu ngam malif yo ette korma kanke mit yo jallatte godaf ega Mudam ni kenya sakana todda nui jolle abbaati warra gaafate furatu warra waan tarakkate unduma attimati argatu ittimadda argadda jolle abbaati isini god abban inna lammappan barbaada nargattu edi muchaur maati barbaada nigariken kano vigaru barbaada dodda ittim yallike manake ke sasene waan barbaadi barbaada chu mirga gutu kaba Maaf sana bante, maaf mana kesa demta, maafin angkau akane, maalipo finzu, jatte mana litte,
Malta manyitako sifaya menjetu la laketin. Ala, sirra la lati. Mirga kaba. Atis golabbeke isa waka rake sabeku ke waka yohim barbada. Amen. Barbada era ati jolle manat. Nama barbada, waan barbada sana arga chukabu. Amen. Buchanke yorakate penna barbada, daftara barbada, yoni bankoni meka babbane. Ati sani barbada sana wanti nora wante. Isa dipte pulla salal, hinukate kallabatu tirata. Hingufte revensa ramuru, irratinume kobeti jijiru, itibituja ketti gariet. Ati, muchabbat, manabbake kesa, isema wallalte abde barbad. Abbanke garukan itin argin kawake ba yarga. Amen. Kanitin bekin mal chufuf, mal gargaru, mal deggeru, mal dabaluf kanje. Ega, wamichi jijirama, jijiramisaman toku. Abu Gafatani Fura Chusikena. Lama, ala basikola. Afuran parada sitasisa. Amen. Akasuma, nama filatama, nama foama sitasisa. Nama adabe jiratuf, adabe bekusikoda wakai. Kanabi, barbada inargatungun kanamun damini. Kanijole abbat. Nama larufeko daer kifatu gadilat. Kanke garofi infurata. Malib lite Fura Chudande, sirralat. Mujaket mirga barbadani furachu abo kana nu kennega ilmana badi wa antane inni sadapan rukuta imbana made horma da kani banu kano fi banate sene gabor misenu nora kaeta ka peda yokita yokidemi kan ketin garu taeta dubijala burame ettimta abbanke ati mujata ana anta isinjera jiraddu sinjera Akor mati setina asau. Sige gesun jatuh mucaketin. Horma garu sige gesede mure nanjar jerat. Malib sirra galu sawar bad. Ati mucabat. Jiracu vike barbada wakai. Tau vike barbada wakai. Namni dala samanati jibbunjuru. Malo ndemin. Malo yoromalien socoin. Malo dokasin nakin jatah kanketin. Karor mati natin jat. Ati mucabat. Kanabla vejjan nakinjera, kanabla fannan nakinjera, kanabla vaduan nabatinjera, kanabla vasalpinan nakinjera. Wammani chao juwal silapsi suingori niyera. Kanabu haka yu sarra wambo dhumma sao jimboru wal silapsi suingori nsinjera ajra. Ati mucabbat. Aka mucabbat ya aduke barbada wakai. Kanabu hamichi jijirama. Jijirama kaba. Iddo kalesa tidebine akargam. Hala kale sakesas debine akajra in barbadu wa yo amicha sakesat yero amicha jijira matnu fidu barbad wa amicha jijira matay garu walla so qaba wa amicha jijira magafadam kallatti man jijiram walla so challenge ba ye kesa darbet umo sodomi tor barati wa ajrenya yosef ilal yosefi abjun kabare male abonar gaddan jen abjun kuni mogarabo takasa gesu Murmito tisai kataniru. Amma dikan nama baye rawa amicha baate jibbam tuf. Garab junke si gesu beku. Ulfinatin ab junke si tade majru. Akkabur ab junke ku dirremo ichatay beku da jalloti. Akku afagot targani waye sahama amari achu jal kabani eram. Yomi yobbulo tibayen. Nama ab juma kajela kabur ratim mariyatu. Midu raf, chafsu raf. Obbolo di Yosef kunu mama soddomito or balakkoso kuna saddeet raga avalal. Isan fagoti sargani mare jal kabanjala. Mare hama, mare samidu, mare sachaps, mare rakkila sarrango. Yerounduma maaliwaeko dubbatu, maaliwaeko mariatu injedina. Atammana mabjuta azet, diniwaeke gari yad. Isati argate nidabe ku waeke vinchisu, wae Yosef hama tu mariata. Hama sam mariatan kun bolla kana kesa kenyaran garrito konajjem nanani garrito kongurguraran adinam abju yerotat tokko makake tim fayedame ya chubarbada sigurguri arga chubarbada tokko moda mamuke barbada wa qayyom mojara kana ramani raadda harra tawdida male borjrenyu masikam josefi iddo gurgurame kanat Mak agar bumbu afurat, gurugurame.
garba yokisimo garbicha jedanitu irrabita warigibt baqa garbumma kana obulasa kenne male waqayyomit baqa namisi kenu kambrada baqa waqayyosef qabu kambrada amen obulansa mullata sambe kan way mullata abba mullata duwala gala gaba bisi kuda tokonna sagada jede way ala babba sa sitira bale ni dubate abban sa mormin kabu mali way mullata be kay ay ko obulansa garu way mullata ambe kan nema way mullata ambe net mullata mun dina horu kana way mullata nama mullata kabu duwala gala ya ay ko furatera obulansa garu saganta badi satti basani Yosefin obbolansa kun gafa gurguran maqa garin tane bate maqa kan samfakkan jirenya kan samfakkan hin gurguran garu bolla kesas tay maqa gofta gadin nimne harre ratis fe maqa gofta gadin nimne gola motis galebe leste kuve maqa gofta gadin nim wamichi yero kufas yero belas e gamada yero lufudan is yero gan nubusan is kabajan egu kam itmiram inolam bulamale innima kasitda ame bakake utolin kasininaf amen josephi umama soddomi sagal lakko sadidami sadiratti waqayyo wajinturejat hamma bolansa jibban kana amma bolansa gurguran kana hamma makagar bumma batu kana hamma retti fe amu kana hammaati looti manaalooti faara wayyarra baaste sobaan in ejjette isistu kana waaqayyo garu wajjin jiraata ati piraafalagaadhaan qullaa dhaabataa jirta madaa jirta arrabsamaa jirta maqaa kan keentaane baataa jirta garuu waaqayyo si wajjin jira amen ati jireenya mataa kee sirreeffachuu dadhabde gola namaa jirta istaafii namaa jirta jecha namaa aangoo namaa jala jirta ta'a bo'aa jirta ta'a garuu misiraachoon sitti waa tokkodha innis maainni sunis ta'e garuu waaqayyo si wajjin jira Amen. Yosefi jirenya kasi kesara garu golana masana kesa jirate jirenya kasi kana kesa jirate waqayyo jinuma anzira hin gurgurame isa gurgurame bodde mo warbitani mo inejjedani isisa maqab jirenya kan kentane battosi waqayyo kasi wajjinjiru indagari amen yosefi abjun sa fira samor misis ala gabratti garu dake kabajam admana loti fara mana fute isist motim far yongaru abju arge nam abju ikudabe josef mana dake sabju nam baaye ik abju hidada basi obi garu abju sabate hidata tari aske sakanjirtan kun karake sanu rakkin nam afura merata nam afu abju itani tuta garu kan kesani da mejra inni patina baga kan ke kan namasi ni kame male kan ke waqani ni kama amen erga yosefi kame bae bodde nami manichai dasana kesani kam geru amma gaba yosefi kamuti yosef karasai dan nam baaye ikamera amen nami baaye hi kana mata geru ofisati damata maini dan nam sana yo etan idan nam sana waqayyo ne ka amen Yohannis abba mullata fanno jalataye adara fude barana mi yesusin gate bade inni fanno jalataye adara tajajila fude gapto ko garu la farra la bajala wa qarra la le malla tor tor ba wani dame narkara namana ay kudabe mboy kanama yoy neeka mullata bago jo arga kan sagaru hidamada kan saku ne ga enyu ne ga yota wa qayyo ne ga harras dimike wa qayyo ne ga wa qayyo dimake hineeka Amen. Arki wa timbake sifi kanjere. Amen. Josephi obbolasa kanan yero gurgurame iddo sana ke sattigat yamma kana kappalu altokko yugofta ingan. Gofta wa jinjira. Isa chala wanna mati tolu tokko. Obbola Josef bidnyata ge sefin nila fasanta afi amanit. Min ambil chatar kafudani isa deedira mo gurgurani. yanama bilchaataf deedi kerra ibamte waqayyo sakara baqef kan trakef kan haraddake kan ardi kerra yodi ibamte yu kanur marra trake si shuma amen amen
Yosefi biyya minaan irra gurgurani biyya Gibxi itti garuu ministeera qonnaa ta'e minaan irratti shuumame. Amen. Warri Yosefin dheedhii bishaataa irraa gurgure garuu guyyaa biraa beela'ee minaan bitachuudhaaf qodaa duwwaa baatee dhufi. Hamma bere yoo jabaatte mormituun kee qodaa duwwaa baatte bartu tokko balbala kee dhaabatti. Amen. Dhimmoota keetii amma yoo jabaate dhumarratti qodaa duwwaa baatanii balbala kee dhaabachuu hin darbanneen jedhe. Amen. Dhala naa kaayi, furmaata naa kaayi, hiika naa kaayi jedhanii borisaanuma si barbaada. Amen. Yosefin gurguranii erganii booddee biyya isaaniitti beelaa dhufe. Inni isaan beelessanii gurguranii ministeera qonnaa ta'e dhaqe. Lafa quufaa galee yeroo eege waamichi yeroo eega malee hunduma ifa nama baasa. Warri quufanii gurguran immoo beelaanii dhufani ministeera qonnaa ta'e eegen immoo. Nama beelessee isa gurgure kana beelessee hin gashineen birrii isaanii deebisee midhaanis safareef kan isaanii rakkinni qalqalloodha waan ta'eef qalqalloo guutatanii galanii jedha. Diinonni kee yeroo hundaa waa'ee garaa yaadu ati immoo waa'ee garaa hin yaadin. Ati immoo waa'ee galaa bara baraa yaadi. Ijaan baane hin goone innis qallabee geggeesse. Yeroo isaan dhufan Yoosefi ministeera ta'ee haa ta'u malee biyya ormaatti dhufanii itti sagadani. Uumama 42 irratti akka jedhan dhufanii yaa gooftaa koo garboonni kee beeloomnee dhumnee dhani. Kaleessa Yoosefi hin garbadani gurgurani har'a ofitti deebisanii nu garba ati gooftaadha. Meedhumne garuu jedhani maqaa gadi har'a sii kennu diinni kee oolee bula malee ofitti deebisa. Jechooti sun kan kee miti kaa maqaan sun kan kee miti kaa siif kenne maqaan waaqayyo sii kenne nafa maqaan nami sii kenne garuu borkan namichaati al tokko tokko namooti jecha isaaniin jedhamu sitti deebisu oolee bulee kan isaaniiti. Yoosefi iddoo gurguramee jirutti yookiis iddoo miidhamee jedhamee yaadamu sana keessatti erga nama guddaa ta'e booddee obbolaan isaa kun beelaanii gara isaa gaafa dhaqan ijaa hin baane. Har'a iddoo jirtan keessatti rakkataa kan jirtan, istaafii jirtan keessatti rakkachaa kan jirtan, miidhamaa kan jirtan har'a misiraachoo tokkoon isinitti hima. Inni keessan jalqabamjuu keessan dhiiba. Isattaan buddeen keessan dhiiba. Isattaan sadarkaa keessan dhiiba. Sun hundumtuu ta'ee garuu waaqayyo seebisii godhaa jira. Bakka ati gal bakka hidhattu harka waaqayyo irraa dhumeera. Si'a tokkotu jedhama. Jaartii tokkoof mucaa tokkotu mana tokko keessa jiraatu. Jarri kun yeroo mana tokko keessa jiraatanii mucaan kun harmee isaa kana baay'ee jaallata. Akka jiraa ta'ee jaaf tokko jawween kara balbalaatti dhufa. Manni isaanii garatti baqatan hin qabu muraa hin qabu balbala tokkittii dhaangalanii ba'u. Mana maatii kanaa keessaa barcuma soofaa tokko jiraa, lallaafaan kaasetii guutuu jiraa, firuutiin baasketii guutuu jiraa, dabalataan mana jara kanaa keessa kan jiru billaadha. Mucaan kun gaafa jawween kun dhufu dafee barcuma na fuudhee soofaa natti darbate, jawween liqimsee ma dhufe. Lammaffaa irratti firuutii kanatti darbate, jawween liqimsee dhuma dhufe. Sadaffaa irratti lallaafaa kaasetii guutuutti darbate, jawween liqimsee ma dhufe. Arfaffaa irratti harmee masaasee jaallatu kana fuudheetti darbate. Jawween harmee isaas liqimsee didee garuma isaatti dhufe. Dhuma irratti billaa yaadate. Yeroo inni jawwee ana baqassaa dhaqu harmeen isaa soofaa irra taa'anii burtukaanii quncisanii nyaata lallaafaa dhugu. Isin hin duunee jirtu jedhe. Hin duunee. Na dura marcuma koo darbatte. Ittaansitee san nyaadhu darbatte. Ittaansitee san dhugu darbatte. Dhuma irratti ofii keetii kunoo jawwee baqassaa kan siraa hojjetaa dhufte noore dhari. Har'aaf dhiibamta malee ati bordiina keetiif iddoo taa'umsaa laatta. Bordiina keetiif ati marcuma qabda. Ati bordiina keetiif bakka qabda. Akkas sitti fakkaachuu danda'a misiraachoon sitti hima. Bordiinni kee waan bariisi gaafata. Yoosef waamichi isaa isan salphimne. Diinota isaa warra garbareessa gurguretu maqaa garee kan ofitti deebisee dhumnaan inni immoo midhaan safaree laateefi. Isaan birriitti gurguranii inni garuu birrii deebiseefi. Qalqala isaanii guuttatanii kiisii isaaniis guuttatanii galanii har'a misiraachoon isinitti hima. Mormituun kee balbala kee dhaabatti. Isa beelessee geggeesse ati quubsitee dugda baafta. Akkasitti diina kee kiisii isaan murratti geggeessita.
Amen. Amen. Waamicha keessatti al tokko tokko dhugaa baanne nuyi nama miidhamaa taana. Uumama 44:5 irratti waa'ee Biiniyaam argina. Biiniyaam gaafa obbolaa Yoosef Yoosefin gurguranii harki Biiniyaam keessan jiru ture. Biiniyaam hannarraa walabaa yakkarraa walabaa. Obbolaansaa kun garuu gara jabinaan gurguraniiru. Yeroo isaan naqanii Miinaan marsaa tokkoffaa safaratanii galan Biiniyaamin arganne. Yeroo isaan qalqalloo isaanii keessa Miinaan guuttatanii birrii fuudhatanii dhufan ammas Biiniyaamin arganne. Al tokko tokko jalloonni badiisa namaa yaalan guddachaa deemu qulqullooti guyyaa Waaqayyoo eegan miidhamaa deemu. Biiniyaam ammarraatti qalqallis kiisiinis duwwaadha. Gaaf tokko gaafa isaan Yooseefin gurguranii birrii 20 hiratanii hin arganne. Gaafa isaan dheedhii bishaataa fudhatanii hin arganne. Ammas yeroo beelli biyyatti dhufe yeroo isaan naqanii Miinaan bitatanii dhufan Biiniyaam abbaa isaa biratti hafe hin arganne. Obboleessa isaas dhabee, dhugaa isaas dhabee, harki isaas duwwaa ture. Gaaf tokko garuu gooftaan guyyaa fide. Uumama 44:5 irraa yoo ilaaltan Biiniyaam isaanii akka isaan isa fuudhanii gara Yooseef dhaqan Yooseefitti Miinaan fuudhanii dhaqan. Gaafa guyyaa dhumaatti Biiniyaam geessan kana Miinaan daddaa qodaa isaaniitti erga safaree fi booddee birrii erga deebisee fi booddee isaan sana hundumaa fudhatanii gara biyyaatti deebi'an. Kan Yooseef garuu maana kan Biiniyaam garuu qalqalloo isaa keessa waancaa mootii duwwaa kaa'ame. Jalloonni irra dabalanii Miinaan argataa jiru. Irra dabalanii birrii argachaa jiru. Namni Waaqayyoo Biiniyaam kun isa bar tokko isa waggaa meeqa duraa sanas hin arganne isa irraa kanas hin arganne. Kanaaf Waaqayyoof galanna ta'u. Inni Waaqayyoodha. Waaqayyo karaa hundumaatiin jireenya namaa eebbisuu gaafa barbaadu harka keessa siif qabata. Sanyiidhaaf si qusata. Eebbaaf si qutaasa. Maaliif Waaqayyo akka godha Biiniyaamin yoo ta'an Waaqayyo sababa kaa'eef qaba. Biiniyaam harka qulqulluudhaan hanna keessaa utuu hin qabaatin jallina keessaa utuu hin qabaatin gaafa ganama deebi'anii deemuudhaaf jedhan obbolaansaa kun Miinaan fudhatanii birriis fudhatanii yeroo isaan ba'an kan Biiniyaam keessa qalqalloo isaa keessa Miinaanis birriinis hin jiru garuu waancaan mootii jira. Kellaa irra ga'anii gaafa sakattaa'amani Biiniyaam waancaa mootii atee galaa jiranii warri kellaa qabanii fidan. Warri bara meeqaan naan beekaman garuu bilisa sin nagaadha Miinaanii kan keessan qalqalloon keessan Miinaanii birrii qaba fudhaa beenaa jedhamanii shanya'amani. Haa ta'u yeroo tokko tokko mormitooti keenya waan baay'eedhaan shanya'amu. Qalqalloo isaanii guuttatanii geggeeffamu. Maaliif ta'eef hin jedhinaa qallabee geggeessuun aadaa Waaqayyooti. Yeroo Biiniyaamin deebisanii fidan maaltu ta'eedha Yooseef? Qalqalloo isa kanaa keessa waancaa kee jira. Kan warra kanaa garuu birriidhaaf Miinaan duwwaatu harka jira. Qalqalloon isaanii Miinaaniif birrii waan qabuu fi haadha kan jennee murteessinee turre. Isa kana garuu qalqalloo isaa keessaa waancaa argineedhaan. Yooseef akka jedhe inni waancaan qalqalloo isaa keessa jiru innis waancaa koo harkaa argitan na bira taa'aaf. Jarri warri Miinaan isaanii qalqalloon isaanii Miinaaniif birrii qabu hasokkan jedhe qallabee geggeessa quubsee geggeessa. Biiniyaamin garuu Waaqayyo bira tambise. Waaqayyo isattiin firoomanii afansi keessa kaa'a. Isattiin maatii ta'anii afansi keessa kaa'a. Kan koomaa inni hin jedhin, carraan koo attam hin jedhin, koomaa booddeetti hafe hin jedhin, lammaffaa Biiniyaam gara garbummaatti hin deemne. Waaqayyo isattiin firoomanii hambisan keessa kaa'e. Miidhamatti fakkaatee ture, eelaatti fakkaatee ture, salphina fakkaatee ture. Gaafa jalloonni bilisa dhamanii geggeeffamani, gaafa harka qulqullummaa attuudha dhamee qabame. Garuu inni kan ittiin kabajaman waancaa mootii baatee dhufe. Har'a wayii tokkoon siin jedha. Isa ittiin firoomtanii haftansi keessa kaa'e Waaqayyo. Kakuun kee kun, ergaan kee kun, waamichi kee kun kan ittiin firoomi kee Kiristoosiif gidduutti jabaatee hafudha. Kan ittiin maatii taatanii haftaniidha. Kan ittiin eebbifamtanii haftaniidha. Jireenyaaf si keessa kaa'e Waaqayyo. Waancaa eebbaati. Waancaa moo'ichaati. Kanaaf inni Biiniyaam waan miidhame yoo fakkaate hin galle inni jara duukaa karaa deemuun itti hin fufne. Biiniyaam Yooseef biratti hafe hooggansa taanaa ta'e itti fufne. Waaqayyo isa ittiin kabajamanii hafan si keessa kaa'a. Kanaaf eebba kee dudduubatti qaba. Kanaaf carraa kee dudduubatti qaba. Waan si miidhu fakkaata garuu kabaja. Si'a tokko tokko
Nui ka kuban nemi ramora. Jallo te garuda gaga nijratu. Kangkala tu anara kan ulfau pininara. Kangga ke waga waga kangka kufur egalu anara kan mucajala furan pininara. Kisara fakata lakya kamiti. Ijole na anna kan pininara uka gudda chunga bani. Kan anna garake sa kabani jilbanu fairu sanjira barbadamu. Minan sanjir tawarka ke sa kabatu bilche sanima karu. Waka yokan ke ebba abdu dubati kaba. Kanabi itti midame an rakkifamera kanjettan koda jallota kana uwitan arra waini sin ittima jallota sin uwitan kana waqayyo qallabe geggeessa amen kan biyila fa gafa si adabu qallaba sirra kuta siida carra sirra kuta baajata sirra kuta waqayyo garu si aba si qore si ilalu si qallaba kuba ke satti wani di fakkattu ilala male waqayyo jirenya ke bela ke satti ilalu amen Wahai cakap na lolo latiri rada ni gab toko, Gideonin duka na mau tidak nungka ani turani, na mau tiba yang gab kani, Gideonin ratu tu ma bayen demi lola kasani, amma kauun amma lola kasu huan teb, atta manggora de Gideon, koi laga gena dabasa dewa kai, lafon atta na dabasa njenne, lafa bela atta na dabasa njenne, laga gani bishana duka na ciratani lala de, siyaci sesi obasi si lala wa kai. Amin. Terus Allah gagana bawa mencari, bawa mencari kan intan ada bau saat gay. Bishana duga ni ayam ini pede. Gawa bishana duga ni. Namu tiba ikan sanijil bempatan duga ni. Warra kasa watiru dukun argut thareda. Warra garasi beran dabarre. Boruf chalalat dambam neda. Lamba pam bosi abar gitu jil bempatura. Jalat tingkun sina wata tu buam bustu. Garabiran dabartu. Boruf chalala tuun jaringa di jette akasawa tabukatte garanse akagarasa guati boruf chalala dambasu simbuam busto addabase gedion addabase obase qallabe addabasa waqay amen lelem mappani mo arraban dugani akasaret tal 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 godani gabarugan isen kuni moisti arraban oli gaddof tejratura isi arraban babarbade walitna tejratura Jalatin kunis buam bustu adabasin nan adabasi. Nami dibisa digaruar kasani dikatani gari kupanani rugani. Warra dibasa diku warra dap kejra cukabu. Warra murtepati. Warra wamicha sani tif ojjetani galma gaudap. Ejjenno dan jajraman kanida. Isam buasi busu futu demere wakai. Wakai yudrlek Allah barrage adasi basa. Amin. Arraga ga pinnamota unduma waqayyo jallota guddisasa jaruda. Lakki jallota guddisatun tayini jallotan kallaba. Jalloti mo kallaba qabu male dalan qabani. Mi dala waamamne male moynu yaata fi waamamne nu jolle manati. Namika miyu ojjettu sa caala mu caasa jallata. Enyu yugaru jejjano jettu da male mu caada mindan kappalu. Kanaab jallota arra waqayyo konkolata gari mana gari kappala. Bor dalan qaba waante fi. Mucha amman abdalat te garu yo jalatam te yu isarra ujjattun ja amprat tun kabdu garu bort alak abdi isinakka namad alak abu tijratta nui jolle manatit ala fujjanna Amen Namon ni toko toko kuno abalu erga govta di isi dagage erga si gudda te eh wamicha wangela kabature garu erga sa di isi insoro me charrapar nota arga teru akkasuma malawa kayyoti namam manasati shakkek allabeke gesa charraparum saati bane Sarau jitu bani sultanat kene, akasengka kabewal dan nombe kore ala kana na nombe tenggile fama imi asari emti ambisi dana karatta eti. Malibio ete kesto rafa ge sawakumatu. Sabab isa kayon sani fajra gati te. Indang komana jete kallaba shi ala tiga ribasani angalasu. Gara gutta te kasen namar raso kitufi. Isintu gati jallo ta kana uwe wa kayo kulkullo ta mide siaya adamale. Lakinu yoman lemanati hammar chaate kulkullu se yaata ni milawa kayo jala waliya gaddi yumi sa duan chalu ante bi jallo ta jimbadu ke sawa kayo barbadu amen kana worra wami chaap addabe worra wami chaap pilatame worra wami chaap addabe ojjatu yota tan isini jolle ala amen gapto ko goftana kajere bartara jinaade mariyata Duduk benda isin kesa kasih di filma gafah jadamu. Garin toko petrosin filah jadani. Sabab bisa gaf to kondisi ani wal lalan debi kul kulu petros debi se. Garin toko moyo ani sin filah jadani. Malah na u amale beran tawarani. Garin kani mojo lezat biosak kani. Armes ani tisik acim tetif jadani.
Kaduato Malesa, Namigarati Yuda Yadinju, Yuda Natura. Yesus Gabaru Fujarakanadise is a tube kama Yuda Kashiri Gore Devi. Malivaka Goreo, the Kuvekanis of Barbada. Wakayos in Jalota would be said to Wakayogaru Kuvse of Ragi Gesu Barbada. Kujabra Yudankuni. Kalkalata Anir Batanya to Trani. Yuda in Natungo of Tagurgurech Uvatayata. Bartoti were Resunaga Butau. Papata Chunjalota is in a wisisin. Malivio Etani. Wakayo Kalabeke Gesa Jerera. Ganamasaka Yesus Yuda. Isabadura can have your record to Conad Agari. Yudan Edekalabame Motuma Wakayo Kesarati. Wakayo Jalota Kalabe Motuma Sakesa Risadema. Wardakura to Koti, Wario Jima Diwaka Rair Manade. Haraguta Chujalota and a win fundraising Sani dividend in Sania Ranch of Ame. Atit Alavojeta Malenata Miti, Akamuch Amanati Yadi. Kana Mirgad Alak Abna Amma Yunu Yuami Chicken at Alavi. Akanamat Alak Alut Ilala. Gatijalota Ragatanina Wina. Gatijalota Varakanamina Wina. Wakayo Jalota Kana Infitu Rugutu in Jena. Wakayo Karekra Titipayadama. Ole Bulegaruinga Gesa. Yudan Hintale, Garuinati. Rizargati Angos Argati, Garud Alabrangin. Kan ittin samantos nama baayira kan ittin alana kannintane jalamurreyo benne garida inni kambran namon nikun wa miccha sani ke satmi amoda baayen sani akadami baaye wa miccha sa shakku kan godu mali isajero rokam walla mala tokko soda lama yaddora wae soda yaddo kana wanga baba sa sini trubbadde tane Kara karana tadema sababisa yeronke samme karata kan abugati nimbenne dana dana itifuf dana dana gab tole garida yeroka bitana rakkeninjuru why soda yaddo sajeru kana yeroka amno namonni bayen jirenya sani kam mide sodada macaba kulkullu kana rai in sodatin hijjade injera Malif in Sodat injera, Malif is ya danger ayotan. Isanku dukuba jaboda. Dukuba phone if afura wal duka ajesanida. Phone if lubbu wal duka ajesanida. Ibola ba corona vani. Phone ajes malayargani lubbu ajesani. Kanam machavi kul kul luwa esani dubbat. Malif namiyo phone indwe lubbu anjrenya bara bara kesare kejra ata gati tei. Sodangaru amantina mashakkisisa. Nami na vanne moinna. Lubbu for wal duka ajes. Yadon Abdina Mam Sisa. Namiman mo in Namanu. Naminaman Nembo in Nalu. Kanam Jetja Machavikul Kulun in Sodatina Jera. Umo Bokona Kreshanto Korat in Sodatin Jere Abrahamin. Umo did the mayor of Rirati in Sodatin Jerez Yakin. Iyazu Bokonato Koratis in Sodatin Jere Yasuran. Egani, his Sodatina is a jury rokam. Umo Konasa di la Cosa Torberati, Sagaliretti, Adami Rojal Kabati, Adami Sertana, Soda, Ensin Ocadet, Afanadam, Yrojal Kabat, Soda Rubat, Malip to Butuku Vivante, Jel Kabika Gumo Vagatiwaka Yod, Adam Esajertare Gafigavatiwaka, Jel Kabaka Guara, Matos Lamaratimo, and Ninu Galat Ilmiwaka Yu Esajra and Nina Magafigavat. Jalkabika kumova gafi wakayoti, jalkabika kuara gafi alanamati. Jalkabaka kumova rati, gafinka wakayoto, devinka namati. Sisodat den silokade devis adam. Jalkabaka kuara ratigaru, gafinka namairoto, devinka wakayoti. In Sodatina, muchichoda or in case I had to case Sarai. Egagababat, adam namichu butikufe, non sodat de janatabe. Yesus in Nichu Bamara Bruvimo in Sodatina de Villa Vatlit. Amana Minan Sodat, Jerujate, Faila Yesus Chufe Banusat, Yesus in Sodatina de Vante. Amen. Namni Sodat, Jurayone, Dubas Awajra Chula, Wantiniak, Wantinidalek, Akada, Wantinich of Sevej. Adami Satan a Rajish Raj, Yerora Kanakanujek, Aru Rajin by Yensa. Abalurajis of Dureyote, Malatamiti Tokotokos Rida, Rajis of Dutchum to Yutokotokos Rida, Mundisritana Raji Ugara, Undisobatan animo Vayanamitu Seta, Kanabam and the Rajis of Aishan Damashandam Akagavajan,
Setan nadam pain. Balakan aku tanya, yang hati ni jadi santun bana mai bana mera. Akau agak ada tu, nana kasawa ada Malaysia. Shantami juga ada, shantami sobat ada. Karena se Raji sobat cun 50-50 lah. Raji ni rusandama, sobat ni rusandama. Eka amma salit umbar badu, salit injirat gaf toko asobna. Amma kanin asobar badi, adami, sin sodat dar ajan natabe, sodat era. Sodat kan ajal kabakan dubbate, namumma ajal kabak isakhan ufat isakhan bijor radu ke kan adam sanat. Yesus ilmi waka iyo, ni waka radu ke garu in sodat naay. Namni malif sodat, isa jaru erokam, akati hala sodat, akati jirenya sodat kan sigoru. Hala bira wal kabu of kabu keti. Nama bira of kabu keti. Of in kabina nama bira. Hala bira of in kabina. In sodatina. Ati nama kami yuga dimiti. Ati nama kami olismiti. Iji ke lama. Harki ke lama. Gurri ke lama. Milli ke lama. Maka ankes nama. Kanaf jirenya ke keti lali disi. Jirenya jiratu adunyana kesa jiratu kesati. Annama baayye raga dinjarin. Annama olisinjarin. Nama olje chunkes of tulumata e balafida, nama gade chunkes uma shakisi se kufisa. Jirenya se sorachisa. Enik nje chubarabad. Namuntum tu, umisa abdurrisatok. Goftan, an alpha of omega dade. Wae sa giddu inasomne. Wae tita, wae kika, wae pipa inasomne wakayu. Malip inasomne sa jiru yoka afte, isafi muanil shadai daide. Wahai saya jual kebab sahumat. Wahai saya giduma tak ancam bina. Biji lava aku ni sabarbad de fokir rakyat saya sabarbad de moga dibuftek kau ikhlas sakau dan desi. Kerua tu yuma lenui. Nami kami yu ini dulu afin rumah satu koin ni. Nami kami yu idoro kata gadame sakai saruf. Nami kami yu yerodu mo idoro kata wah karadak. Lafado kata saruf te lafado kata rat. Nami kamu gava dalat. Nama tu sabat. Nami kami juga berdu, nama bapa yang awal. Nami kuno semua aftul di Malaysia agak lese juga ada. Jirenyum tu saya kuni. Gawat adalah tu simbatam di, gawat itu simbatam di. Jirenyit adalah nama ada agak lisa bapa. Kenapa? Ati nama sekamin garismiti olismiti. Baran gawat adalah tebatam dekta, gawat itu sebatam dekak kepam ta. Akar adalah agak lise bapa India ketin. Ini beran. Nami kami juga gawat adalah tu makan sama cara. Gava du makan sarap. Doktorin kani ru injera murai fider berada mama ni. Kenaf mak amu cajera murai. Ati nama undu mau jual kita mak arap pada munis. Ati nama undu mau jual kita tiad dunia na tu murta. Ini beran. Nami kami juga apa dah tuhan. Nami kopesi. Wajan nami kopesi. Sirai nami kopesi. Ratin alat. Nami kami juga apa dua bola nami kopesi. Saat ini nami kopesi enggak gepama. Gawat itu dalat tu sudah bomar kata sesi sima dah gawat diru tu si muda bom mulu apa lese ke gesa. Karena abjuran jira lah nama aku ni. Jal kabas suanna miko peset dalat ha. Irodu suanna miko peset awalam. Karena aku mal tu si sorai cisar. Ya tu aku nama undu mati. Dia balatan. Nami kami juga gawat ni dalat mar kata shu gawat ni du mulu apa lu. Jiranya mar kata mulu kita dumbane bete mau tu mawa kake sampai ni ti ada wa kayu sesri jirat. Jiranya ke kesat tiga gawat dalat mar kata gawat diru tu mulu dah. Jirenya nama kena gitu rambau. Ya ada wakayu sesrif jerat danjere. Nami kami juga apa dalat bicara wante bil kaning kap mudulur. Nami kami juga apa dulu medu il kampit edua il kampit edu full kampu dendem. Jirenya nama bayi kasih. Jabalatan. Bicara toko gawar dalat segaleng kap. Gawar dek edullo medu segaleng kap undang kau nilai jaladi dol double. Kena mal tu tay. Ati gawar ufte segaleng kap duga wadem tu segaleng kap. Barit segala kabat barang la farra jertura biya la fatin ko ni mo yeroraf e gawen sittima ji gude ku yawndu masharati ni kitifonya tus iyom te sharaja la shironya tus akuma du misashin te betin da barre ati mucayenyu da tus mucayenyu da tus nama ta te dalatte re fata te la farra da barta wa qayyof jiratu darbi benni nama dura du misato ko sinin jereera du mikeb durrike walin chalu Isa gitu tu mata anca, bini sapu akai ur shadaira. Amin. An alpha omega, alpha fidala girki isa jal kawati, omega isa dumati, wai pipa wai kika na asom dewa kai yonjade. Karena abya ada wai kai ubjrada, maut mawa kai ubjrada, wai mica kesan ubjrada, wai mica jijirama, injipan nuf kopa. Amin.
Amen. Aske satti mediana rakan jortan undum tikesan. Gavasin alatanan urkesan in awalame. Wain garasu tu barbad. Uyamatil alate biyon kabdi furati. Jirenya kabdi kesak aldi ninju. Namitim board derufti abiyon mamnu kabira warkesan. Kanab kabdi later tawante. Christos it tunko siwa jinjirat. Gur garasana tadenta. Kanabiga. In sodatina. Maltus sodatis. Enyum bro kabdi sodat. Atokona masakamiti. Namisi chalu sinjiru nama chaltu sinkabdu. In sodatin. Amen. Inilam mappan is yaddeni sajajura. Yaddon abdi namamam si sanjati. Nam nabdi mame amanti shak. Namin aman ne moinal. Kanab. Nama baye kampite yaddora. Machafa keda. Israel on nitaka kalatira amfarionini nagarreda. Kote mafarda farionar ganyal toko na anjera. Barabaram farionin surata niera. Nui rakna kabata ma baye nurage utuntein. Media rakna nura sajra. Wak ayo garun wosh. Amen. Wak tibaye namarasi akakote farion sana. Akakote farda farion sana. Media farioni garra media sobati. Propaganda duati. Lapsi soba. Rafa mina. In sodatina. Nuf duis kisara miti. Lafadat nukamna. Amen. Nama duas ini inko pesari olpe kamna. Hiyadena. Amen. Namundum to li tegadi bayad to lalaba. Namundum to irina lalaba. Namundum to gidra lalaba. Hiyadena nama chafidaru. Amen. Yadon dina brakin nama. Ayyaniwaka brakin nama. Kanab hiyadena. Iyadena in the yard which of Jesus is city with ginger. Amen. Yaddo is a Jeruero Kamno. Yaddon Madisa Dina Brati, Satan Abrati, Ayan Nigaruaka Brati. Amen. Satan Nigabas Yadesu Atikan and Kabdus and Kabdus Injera. Yero Satan Nisa Tinkamnesi, Labot Mosak Abdul Labish. Kanva Davinsa. Setan na tojirin yang kabdu mana kira etikab dairon neru arrijarte udah dapde na tilal ten nagangu rebiyom ban ne mukam ban ne allelu jari malay buku majet tate setan apa kebatun tay ini kambran setan ni ati mal kabda sinjera enyung kabda tu nere goftan kabat tau ante ati garu mal kabda vis enyung kabda vis goftan de bira goftaman kabadi de vis sadapa setan ni ati dan desya cinggesora lafasir rafa gesa. Isa nigana wan terim tun sidorsi sudi siti isa demtias gese tagar si sitari tirfi bra kabdati inni kambran setan ni ati tarrenger tu sinjera ergan nakati tarrenger resitimi ati momak lifa kanni tarrenger retinim tu niso gabrieli mikaeli bra gaddarbatami kanabiyu yero setan ni addo sini lallabu isinis debi gutu latta macaba kulkulura petros lamma fabu konna lamala ko zakudan ma ra wan isin gavatam tani funduma debi gutu latta alota debi gutu kennu dando akatanu goftanu agargar amen isada gidenye nu febisu wa mi chap jijira masalu arra fasu matramna iro bra matru ebra wadit debira inkaran wanun tuma kan dande swati wa qasrida daqiqa kana qabe ilman ke kun ipinaf ga pijrenya ke sajrachu dando lola ke sajrachu dando iga ke diga yesu singa pinsani debi argachu ajalqam amen sani argachu ajalqam One truth today, one tool father today. Eager kid, eager so since a candy and a board day, crown to my rai come. Tulanamota cannot all cigashera, Mananamota cannot all cigashera. Eager so she wants so that is up the pisan, eager kid, eager so in Jerenas and Irahagodan. Bikila, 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 Arkanamabaye, Rashoshol, Libedruti, Namabishan Naponarki. Mana warab din sani lavi, warramogolin sani lavi, warab din sani jala goki, kana bordi abdin kabu warrajan, kana bordi an abdisani nalalisi sanaja wakai. Wakayo, namota lava kasukaba, namota ebara, na wanagar si sukabala, jel kaba wakakanat ebalisai sinjrach sawakai. Amen. Ega kediga yesusin, arkina mota kana ebana kabam, golina mota kana ebana kabam. Dinadina mo takana ebana kabam samusa ni ebana kabam wana arga wana ratiba wana rauti bolit kotta harkiwa kuma ke birada abbat ebiwa kuma ke birada abbat wana rauti asani walit basi goftan gola kesan ebban mana kesan ebana ilalu inni budde tabder kayso sim budde nargat inni balbala damne ba mitcheket milkaina argat Gol kesan ayi kamu,
Amen. Father. Amen. Hallelujah. Amen. Namota sibili sibilar katika namu vanarge adabatan isini thari waqai. Amen. Namota milkana ebatibata waqai orka saul isini kaasera. Amen. Dalikana qabil man kana milkes. Amru mata yana kembra dabat. Dibata geti nisan ebis. Amen. Mana ala hakufan ebatabai. Jerenyi sane ebho. Sagalla kana ratul tinki amru mata mulat. Samun sane bukunna magargat. Namina gara bina gargat. Bukunna argat jojal kabat. Amen. Jesus Christosin. Amen. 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 Ebifama.